Galanni saafata. Yeroo namni waan hojjetu dhabe, waan ittiin jiraatu dhabee akka kana anaan hawaa kanaan dirquma na koo akkam guutu kan inni na taas galanni saafata. Galanni saafata. Galanni kookootu dhiphinaa fi jira. Isa malee anaan na yaadatee jira. Ebbada caalama sadiin na eebbise abbaan bashbashiko kunoo ammas narra dhangalaate kennaa shanaaf laate hundarra baay'isee caalchisee galanni saafata. Lafaa ka'eetu anaan na filatee na eebbise na kabajee kunoo osoo namoonni biraan kanaawwanii ani kanaaf ga'e eebbifamuudha badhaasamuudha malee maal jedhama kun garuu. Galatansi kennaa waan itti naaf oolteef baay'eetu galateeffadha mootii koo. Maaliif jedha gararraa kana malee galateeffadha. Eeyyeen immoo galata duwwaa miti. Haalaan isa hojiidhaan kennaan naaf kenne kanaaf isan qaaneessu mootii koo. Kennaa sadarkaadhaan beeksisaaf malee. Bituu Penaanis gurgurtuu uffata qorraa sodaa bitadhaa. Kita borbarra maaliin jedhedha. Harkaan gurgurtuu. Maal ta'e burreen haadha. Waa dulloo saggaa kana ka'ee gurgura malee maal? Sanggaa koo jabaatu burree koo naafsini gannis ni dabarti gadhee dhiinkee jabaa namaa seeranii dhiibbaa madda boo'aa sanggaa koo isa burree dhoqqee fi bacaqii meeqan isaa dabala rakkoo xaa'uu ganna meeqa Bukan hojii isaan hojjanne maal hojjanne jiraatan maal hojjanne maalitti hojii maalitti baana silaa samii sobuu dide hojii keenya akkuma beektanii bokkaa malee ta'u isaan facaafanne isaan haramanne waan jiru keenya isaan gurguranne hammanne hanqoonqotti nuuf ta'u hambifanne sanirra darbees immoo waan tokko fi isaan hin ta'ani mee natti himee burre dhiibbaa natti himee hin gaafadha dhugaa jette xiiddoo dhugaa jette dhugaa xiilloo hadda booqaa si wayyaan burree mannaa eessaan fida ture eessaan dhala ture kan taa'u barana ani kan jedhu burree hadda booqaa xiilloo ma waliin ta'anii gannalee kana dabarsanii gannalee kana gargaaranii silaa yoona kana atisi hojii hiitte lafa baatee dhufte anis hojii hiike beelli kan nu nyaate kana nu baraare gooftaan harka bal'aa sangoota koo waliin dhimee hojjechuudhaaf boru malee har'a abbaan koo gooftichi koo harki bal'aa sangoota koo waliin firummaa koo cimse taa'oo ta'uu jalaa qarshii kuma lama dhufee na badhaase galanni isaa haa ta'u
Anisi sangkoo tokko waliin ini hojjechuudhaaf sangkoo tokko waliin imaanaatti kenname bahuudhaaf ini namicha imaanaatti bahuudhaaf ini hojjannee boortaa kennaa nu kenna eebban eebbise kana Ikannya anami, nui kedua ini audenu, tapi hari ini, nui kedua awal awalnya bukan berare, nama tangkat di sini, dacar ada dacar, dacar model dacar, bukan ini gambar cisa, bukan gambar. Ikan jenje, gudang jenje, gifting jenje, goftan jenje. Mana kabar? Selah, garbancu filmajas. Argacu filnao. Mundar kasajira. Mana kabar ya gudisen afken? Maalaikum, garja besway. Me, kana kami godin, kani mal tas. Ijab yun tolto, awale tan noks. Kenamo ebada kanan farak dekan mato danas nagayan tahu warga ko marate kashin to kitin kenama jalan awale no kamu magat Aki kendiriyo. Sasattu namicha. Kenna naaf kenne duwwaa san siin galchu. Kenna naaf kenne jedhe. Kennaas yoo jedhamu. Balleessaa sasattuu kennu. Kun awwaalan. Yoo natti na jedhes. Umaa naaf hin gootu. Biyato arga kuno amma shemtnat wala qatte kana kenna gara duba ana bonsa ana korsa miti yartudu sajibba gara gari ila ni mal nadi kana narka fudes seeni kenna gudda akana gochu kenan baakis katta me arjumma kenna da man makana afgot kabaja lamfa ne betega
baay'een sitti gammadu. Waan xiqqoo fi kan amaname ani immoo waan guddaa keessaa amana. Kanaaf har'aan sitti gammadee jira. Atis gammachuu gooftaa keetti tolchuutti galiitti jiraadhu. Kunoo goofticha koo kennaa naaf kennite 2000 sana ol ba'een gadi bu'een dafqa qotuufadhe kunoo dachaasaa kunoo afur taasise fideen dhufee jira. Kunoo goofticha koo Baay'isa goote garbicha koo. Ati hojjetaa cimaa fi amanamaadha. Dhugaadha baay'een isinitti gammade. Ani waan xiqqootti nama amaname waan guddaaf isa muudha. Atillee baay'ee na gammachiistee jirta. Kanaaf kottuuti gammachuu gooftaa keetti galiitii jiraadhu. yaa gooftaa koo ati nama garaa jabeessa otoo hin facaasin kan haammattu otoo hin bittinsin kan sassaabdu ta'uu kee nan beeka. Kennaa ati naaf kennite kana takkittii waan taateef osoo inni ittiin hojjetu na harkatti bada jedheen ol kaa'eetan akka kanatti kennitettan si sodaadheen kan waaneen siif kaa'iin si deebise akka inni jiru. Kunoo horiin keessa kunoo qabeenyi keessa callaan keessa horiin keessa kunooti. Ati hojjetaa hamaa fi dhibaa kan taate otoo hin facaasin akka hin galfadhu otoo hin bittinsin akka hin sassaabadhu beektu kennaan amma sitti kenne kana utuu warra dhala isaa duukaa deebiif jedhatee gaarii garuu hin taane dhugaadha baay'ee sitti gadde. Imaanaa ani sitti kenne dhala isaa duukaa naaf hin qabdu awwaaltee keessee isa sitti kenne naaf deebisu. Anis ala sadukaan harga dhabdu utuu isaanitti kennate dhugaadha baay'ee na gaddisiiste. Kottu kennaa sana raafu atis warra shanaadhee fi nama kudhan godheef warra lama shanaadhee naan afur godheef kenni kennaa kana dubbadheera. Imaanaa isinitti kenname eeggadhaa. Kennaan isinitti kenna dhala sadukaan hafe ibsaa jedhee baay'ee na gaddisiiste baay'ee sitti gaddeera. Kanaaf bakkee baasi dukkana sana keessattis darbadhu. Kana booddee isaafis boo'ichaa fi ilkaan qaruutu isaaniif ta'a. Isinoo kennaa isiniif kenneera. Imaanaa guddaa isinitti kennadheera. Imaanaa isinitti kenname sana eeggattanii jirtu. Dhala isaa akkam gootanii jirtu. Moo sagara bitaatti darbatame kan akkuma isaa awwaaltanii keessanii jirtu. Guyyaan ani isin gaafadhu dhiyoo jira fagoo jira miti. Kanaaf imaanaa isinitti laadde kana har'aa kaastanii awwaaluu dhiistanii achii baastanii dhala isaa duukaa akka isin naaf deebistan abdiin qabu.